Yoo dandeessan na dhiisa. Anarraa akka hin taane sobni umurii akka hin qabne hin beektu. Ani immoo ergi guyyicha gaaficha dubbadheeti hangan biyya galutti waan ta'e akkan addaan hin kunne yookiin yaada koo akka hin jijjiirre beektu hangan qaamaan argutti jechuudha. Garuu immoo isarraa dhufe jechuus hin barbaadu, dubbachuus hin barbaadu. Bakka Waaqayyo abbaa firdiidha. Hin barbaadu. Eenyumtuu maal akka ta'us hin barbaadu. Nan dudubbisiina. Dhageessanii Namni tokko nan gaafatina Kiristoosii. Raajiin misoonii mucayyoo kanaas hin barbaadu jedhee. Obbo saree koo. Obbo. Amaayyuu hin taane saree koo. Yaa. Sika. Maayyuu hin taane ishee. Dhungadhu. Dhungadhu. Asinis. Sokka. Sinee koo. Abbaa abbaa. Akkam jirtu maaloo sa'a kana kaa. Obbole kootu itti kisa itti agee. Jaallattan na dhiisaa bakka. Akka ishiitu sobaa ture jettanii akka ishiitu sobaa jira jira jettan akkasiin halaala argitanii dubbattanii waaqayyo akka namaatti yoo yaade waan feenaa godhu. Yoon immoo tarii keessa koo keessa dhugaan jiraatee dhugaan koo galma dhabe inni abbaa dhugaati. Maaltu na cinna jecha namaaf garuu Otoo kaayyoon koo inni nan yaades inni isin eegdanis galma ga'ee dhugaa gammachuun koo daangaa hin qabu ture. Gammachichi akka ta'uuf immoo xaareera bakka hin taane. Sammuu koon ol ta'e bakka. Sammuurra immoo kan caale hin jiru. Sababa isaa immoo himuus hin barbaadu. Namni kamuu jibbaan akka ilaalamu waan hin barbaadneef an dhiisa kanas. Nama gargaarsi namaa barbaachisu. Maafan gargaarsatti cufa. ለዚህ dhugaa qabatee haa taa'u. Dhugaan kamiyyuu Waaqayyo immoo namaa baasuuf gooftaan macha abbaan koo namaa baasuuf bakka barbaadu. Ee dhugaa nama kamittuu balballi akka cufamu hin barbaadu. Yoo nani sobeef sinuu ilaaltu umurii koo. Bakka hin deemu hundumaattuu karaan deemuun jira miti. Qilleensa irra deemuun jira miti. Inni qilleensa uume, inni lafa uume hin arga. Nama nama gammachiiftuufis wanti hin godhu hin jiru. Nama gaddisiisuufis wanti hin godhu hin jiru. Alhamdulillah bakka dhiisaa. Jiraachuun barbaada akkasumatti. Raajii Raasimoo jaalattee miidiyaa kanarratti dubbachaa turte. Dhaloonni baay'ee ittiin beekamtii argachuudhaaf in sobdi jedhanii itti mirkaneessaa turan. Obboleettii kun raajii Raasimoo arguudhaaf biyya galte. Gaafa biyya galtu immoo qaamaan ishee argee jira. Waaqa Garuu immoo tiktookii koyyuu namaan kenna jedheera yookiin immoo abbaan fudhattan jiraanna fudhadha rabbi. Barbaadu tiktookis kaleessa sanii itti fataa jechuudhumaaf han bane malee namaan beekamti argachuu miti barbaadu. Yoon jiraadhe haadha kootiif yoon jiraadha nagaa. Ishiinuu jireenya koo barbaaddi. Ana dhiisaatii kuni hafuun haadha koottu miidha haati koo itti miidhamteetti. Unkaana na qofaa haa ta'utti. Raajii Raasimoo in tuffate Bageeta na dhiisaa bakka madaa koo natti hin kaasinaa waaqa. Na dhiisaa na dhiisaa bakka. Garaa nama nyaattu. Yoon haadha kootiif jiraadhe, yoon ofii koof jiraadhe, yoon dhala koo ishii duraa ishee tokkittiif jiraadhe ani gahaadha. Ee dhala qaba. Eenyuyyuu dhoksuufis miti eenyus hin dhoksine. Garuu immoo gaafan biyya koo galee hundumtuun argadhe mucaas qaba mucaas. Dhiisaa bakka. Boon siin koo dhiisi kaa saree koo ati immoo. Dhiisi mee. Mana ofirraa godhu. Sin naasise maaktu. Tola gabbarsa keetii jedha jetti. Nama gaafa jaallattu jaalala jibba ta'e sii dhufa. Ee dhugaa. Kottu. Bishaan galchite. Bishaan isa achirraa hin tuqin ishii. Isa jookii xarapheezaa guddaa ejjerra jiru hin tuqin ishii. Ishi. Hin danda'ama bitti. Jennaan malee jennaan malee nama malee jiraachuun isin danda'ama. Biyya ormas jiraachuun hin danda'an qobaa kee asii godha namni yoo mataa si dhukkubse malee. Waaqa Waaqayyo immoo sii tole taanaani akkuma ati saassaatuufitti kan sii saassa'u sii kenna. Akkuma ati yaadduufitti kan sii yaadu sii kenna. Wanti hafu hundumtuu immoo fedha Waaqayyoo waan hin taaneef hafuu danda'a. Fedha namaa waan hin taaneef safuu danda'a. Tokkoffaa batalay keessatti iyyuu jechuudha gaa'elli isa angafa fedha Waaqayyooti. Isa lammaffaa fedha nama lamaati. Fedha nama tokkoof gaa'elli hin dhaabatu. Jaalala nama tokko bira gaa'elli hin dhaabatu. Gaa'elli ofiisaa kan danda'e malee jaalalli ofiisaa kan danda'e malee yookaan faayidaarra kan dhaabatu miti. Of danda'aadha jaalalli gaafa dhabdes gaafa argattes. Jaalalli ofiisaa of danda'aadha. Okay? Of danda'aadha. Yoo manni dhabames yoo nyaanni dhabames si faana kan turudha jaalalli. Jaalala sanarraa kan ka'e gaa'elli dhaabata. ስለዚህ Giffiitii nama tokkoon immoo nama tokko gammachiisuuf jecha ati amma qabdu yookiin jaalala immoo onnee kee guutuu yoo itti kennite immoo nama sana bira dhugaan hin jiru jaalalli hin jiru waan ta'eef hin kufa kan kee gama hin ga'u. Sababni isaa iyyuu bakka ulaagaaleen gaa'elli qabu jira. Ulaagaalee sana jaalalli hin jiru taanaan namni si jaallate guutuu hin danda'u. Kanaaf iyyuu immoo yegiddi ati bakka siluma jaallattu siluma nama gammachiisu siluma namicha sana gammachiisuu barbaaddu jecha tabtaa jettee soogiddooftu soqotti obboleen rakkatte. Waaqa. Maali? Dhugaa Yesuus. Sirma isaa jaallattuuf qofa bakka aarsaa hedduu kaffalte sirma isa jaallattuuf jecha fedhum nama tokko bakka bakka anattaa badu isa taatu jettee gaafa dhattee caafii gaa'elarra geessu akkuma kan kooti kan addaatti. ስለዚህ hin barbaachisu. Nama si jamar namaaf aarsaa kaffaluun hin barbaachisu. Tokko kana maaltu si bu'ee naan ibiddaa jedha namichi sana maaltu si bu'ee naan ibiddaa jedha. Isa dura wanti lammatamaa gubattee jedha namichi. Kanaafuu maaltu na gube? Idaan qaba? Idaan qabu. Maafi ችግር jedha namichi. Siingoo koo. Ani amma shunkurtii kiyya muradhe kan diimaa jechuudha. Amma kasala gosa tokko amma kasala gosa tokko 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 Akka fedha kee. Akka fedha kee dhadhaan qaba. Ani sora dhadhaa qaba. Maali maali bitaa? Maal itti bitaa? Malee naafa ta'u malee. Buna na waamuu dhuftee? Kottu kana cabbadhu. Akka fedha kee naafa ta'u kottu kasa. Jirtaa? Atta. Mama. Kadhaa sanu kadha. Maa baddee immoo samuun. Bunni danfee? Waaqa. Irraa dhufe toottuu jettee? Waaqa jedhe. Galtii qaba.